Godi Tuni akka jirtu tulaalime. Naagote. Tuni mara kollee uffatte banni baadhan naaf gar. Namni hayyam jette anin tun bakkee tani taa'e bakkee tani keessanii olaaltan. Eenyu hayyamame naa hima. Anamma dhugumatti tagaafa ililiitiif tu wallabdi. Ililli rakkoon dhuftee rakkoon baate. Tolaan dhuftee rakkoon baate tolaan dhuftee jechuun nuus qabbaneettee boos namoota qabbaneessiteeti. Tun akka tolaan dhuftee kanatti jechuun akka waan hunduu jarjarii faarsuu kana booda. Anamma sanii waan feetallee of iddee jechuun ni baadhannaaf. Ni baadhattanii. Rakkoollee ni baadhattanii ture. Ni baadhattanii. Ni baadhattanii. Ati fuudhire. Abaan asii lolu gaafa ililizanii gaafa mantaanee beekadhu dhugumatti waan loluu qabuu sammaasis. Ammoo wanni loluu na dhoorke fakkii dhugaa walii himuudhaaf waliin sossobnu ati obboleettii edumaashitii dhugaa jirtu sumatti himan. Micoon amma daraartuun tuni jechuun hedduu takka jechuun nuus qabbaneessite siis qabbaneessite baadis qabbaneessite daawwattoota kan jennee qabbaneessite. Alhamdulillah rabbil alamin bakka jennutti isii tanatti loluudhaaf hin qaban. Isii tana fuudhii yoo jechuun galata ati jechuun galata isii sanatti illee hin bunneef bu'aanaa warratti idee hin jedhan. Lubbuu teenyaa fudhattu hin jedhe. Waan durii maali rakkoo keessa dhugaa nu qabbaneessite. Rakkoo keessa hundesan hin beektu. Nu qabbaneessite dhugaa eega na qabbaneessite har'a maal ibidda na kaastire. Na qabbaneessite na gargaarti waan hunda naa goote har'a jaarsa kee naa kan jechuun dhalaa kamtu hayyamaani. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattoota hordoftoota keenya salaamtaan ta'anii ta'uun dhaqaatu bakkuma isin jirtuttis naa geessicha alhamdulillahi fatiyaan illee kunoo wal garree jirra ulaa isaanii gaachuun gaa namni ol seenuu danda'u hin jiru alhamdulillahi gaa jechuun akka baarnaa naqeeniin egaa waraana bira dabarsee ol seenee as jira yoo fedhe gaasumatti hin didagad hin bahu inshaallah fatiyaa keenya daawwattoota kamee Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh akkam jirtan hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkam nagee qabdan jirtan baga jiraattan walumaan baga jiraanne dhugaa balloon anus sila kadii barbaadu jiru nasiiba dhufe dhugaa mana keenya seenuun jabaattee jirti si qofa bituritu gisee gabbaanee ol deebinee fatashannee ol seenna. Ani waan san reemu tanagguu nu dura deemtu sifattashuu irratti jechuun baadallee jechuun maaliif akka jennaan dirqama namni asii gabbee ol seenaa sifattashan qofa jedhee. Akkasii anuu fattashameetiin ol seena. Maaliif dhala gamanaan aarisa haattanii gamanaan chinis dhiira keessanii dhalaanis dhiira fattashiti wachuu waraana qabdi. Anayitii bakkaan barachuun duteetu dhiyoo torbaadha. Akkasii nu bal'attee alhamdulillah rabbil alamin kunoo askarri qe'ee gutee jira. Garuu ani har'aan tana. Wanni kun kayrumaa fi miifeeti. Ani kayrii taatus sharri taatus rabbumaa beeka. Ani ammaaf gaa kayruma booddee immoo hin beekne. Ani garuu bakka sana keessa fatiyaa keenya beekta. Eegaan mana kana keessatti ol seenee waan isitti mun qabaan dhugumatti amma. Ati waan eemtu qabdaami? Ani kana aaran qaba. Sila naddiftee siin dhabe malee naddiftee aara kiyyaa waliin baafadda. Maaliif natti aartee jette ati amma dhugaadha. Bahaarin talee kana haa fudhu jette deeggaru jirtaa'u. Arraan tana. Waan hin deeggaru jirtaa'u. Obboleessa kiyya otuma siin jiru amma dura naaf lolu turte. Dhuga. Gaafa lilli fudhisan lolu turte. Arraan tana tu maaltu si garagara? Gaafni lolonni jira gaafni arra gaafa lolanii miti bar. Arra gaafa lolanii miti. Lollee bahuu hin dandeenya arra. Lollee bahuu hin dandeenya. Dirqama jechuudha. Ani wanni naa fuudhuu jeemaan. Micoon turis galata qabdi dhugumatti fatiyaa ta'e. Galanni jaarsaan kafalama isin biyya teessanitti. Jaarsoote maal anaa warratti maal qaba? Mata naa yoo baane. Ati ka jaartiin qabne amma ka jaartiin qabne haqullaa jiru. Ani bakka sanatti waan takka tanii dhugaa siimuu fatiyaa ta'e jechuun. Amma dhaggeeffadhu dhugaa miti bal'aa akka obboleessaatiin silaalaa siin kabajaallee waan dhaggeeffadhu bal'oo. Dhuga ani rakkoo tiyyees hin dandeessuuf hin beeka. Roorroo tiyyees hin dandeessuuf hin beeka. Garuu har'aan tana ani daraartuu maallaqa si nyaachistuus hin beeku. Har'a daraartuu fuudhu qabda daraartuu si dabruu hin qabdu. Har'a qoma dhabattee akka bahaaniin daraartuu fudhistee fuudhatte akkamitti deeggarta. Kana hunda galmee daawwattoonni keenya illee dhagaa jechuun waan takka tanii siimuu qabatee ta'e. Ay boru yoo rakkoon dhuftee hin dubbatu jechuudha kanas. Ni dubbatu rakkoon si dhuftullee ammallee osoo dhufte hin bahaaniin seenii garuu amma rakkoon sitti dhufne batee ta'e jargee dhume waan takka mee na dhagee olme anna ati obboleettitiyya dumaashitiyya siin kabaja dhugumatti si kabaja maasif wanni jechuun itti lolanii jirti tatti lolanii jirti. Micoon jechuun dursitee gaafa jechuun si dhuftus baaritti si dhufne si dhufteeti maas hin jettee si dhuftee maas hin jettee. Akka dhuftee sanitti kabajaa mee naas hin jedhe fatee ta'e jechuun waan takka walii gallee walii himuu qabna. Ani waa malee jechuun waa hundoo takka ittiin siima. Ayyee hin si dhuftee jechuun shartiin haasa'in akkana rakkoo si jettan hunda jechuun naatu si furamaa jetteeti soojjaa jetteetillee shartii san seentee. Shartii san baarillee osoo hin ta'in waan fetallee osoo hin ta'in seentee. Micoon tun akkasumatti jechuun waa hundaa'u jechuun gooteeti jechuun aaddii san isin guuttee jirti. Dhugumatti jechuun dhuguma guuttee. Lamada dubaati jechuun gara baar kanaan si dhufnaan akkamitti jaarsama jechuun takka baar akkamitti jettee
garagaluun kee. Gara amma sarras borus garan maaliif jaarsa kiyya namni jaarsa namaa kan dheessi jira biyyatami jira. Injiru. Taa'amma dura. Akkatti kanatu beeksimu. Dirqama ta'us tola ta'us fuudhee bara. Akkatti kanatu beeksimu. Hayya. Ta duraa sanii utuu wadhabdi. Gaafa nan sii lolu gaafa ililizanii gaafa mantaanee beekadhu dhugumatti waan loluu qabuu sammaasis. Ammoo wanni loluu na dhoorke fatiha dhugaa walii himuudhaaf waliin sossobnu ati obboleettiitii heddumaasitii dhugaa jirtu sumatti hin himan. Micoon amma daraartuun tuni jechuun hedduu takka jechuun nuus qabbaneessite siis qabbaneessite baaris qabbaneessite daawwattoota kan jennee qabbaneessite. Alhamdulillah rabbil alamin bakka jennutti isii tanatti loluudhaaf hin qaban. Isii tana fuudhii yoo jechuun galata ati jechuun galata isii sanatti illee hin bunneef bu'aanaa irratti idee hin jedhan. Lubbuu teenyaa fudhattu hin jedhe. Waan durii maali rakkoo keessa dhugaa nu qabbaneessite. Rakkoo keessa hundesan hin beektu. Nu qabbaneessite dhugaa eega na qabbaneessite har'a maal ibidda na kaastire. Na qabbaneessite na gargaarti waan hundi naa goote har'a jaarsa kee naa kan jechuun dhalaa kamtu ayyamaanii haadha baadhi taa'ee galan. Nayyamanii. Dibaa akka ayyamii jechuun akka basiita siifi daawwattoonni hundi ayyamii jechuun jirtani. Samma qeete sana manti amma yoo na ta'u senan ani baarilee na biraa gabbeemima. Yoo senan amma ifi sodaachaa jira. Laan amma. An amma ifi sodaachaa jira. Ati amma waraanni asii godhamu. Fakkiin dubbattuu jechuun jirtani. Waraanni asii godhamu kun nagee keessanii. Nagee keenya. Ani bara kana hunda kaatutti hin jiru. Nama galata lamaallee wallaaluu miti. Garuu dirqiin akka fatiyaan loltuu akka fatiyaan dubbattu godhu jirtan. Walaasii walaa baari. Namni hundi. Galata namaa ni beekta. Galata namaa rabbi si wallaalchisin. Garuu micoon tunii fi ilillii walitti hin fitin. Akkuma dhalaan yeroo siseentu akka nama gaarii. Samboota. Rabbi haa tolchu. Toltu isin toltuudha rabbi haa tolchu. Toltu ijaan toltu. Anama maali yaadee beekta? Anama akka ta'e maali yaadee beekta? Fatihaa ta'e. Dhugumatti isin jiraachuun qoftii wal taatanii mana keessatti hojii jiraatanii isinis jaartii baar taate nagaa yoo jiraatan akkata biraa isirratti dhufneen yaalii godha malee akka hin beeka kabiraas ni dhufti kaanis ni dhufti tabiraas ni dhufti mee tabiraa dhufne akka bal'oo hin beekne amma jaarsa kiyyan hin beeka loltus maal waan gootu qabda waan hin godhu ni qaba lolus waan hin godhu ani amma jaarsa kiyyan hin beeka daraartu fuudhus tabiraa kan ijatti dhaabbatu agaraan hin dhaabbatu ni hin beeka tamaam har'a loltus ati lolte ana si miti anu lole waan hin fiduun qabu garuu ammaan kana nama waan na lolchisu jiru intalli tun galata guddaa naa oolte haa galatamtu galata si dachaaniin kafalaaf garuu eega galata bareedaa san naa oolte tola san naa oolte deebite jaarsa kee kanaan jaaladhee san akkamitti tana keessatti tana naa ibsu dandeessiidhaan isa waan lolchise amma isaanii bakka tana fatiyaan hayyamuu qabdi ani fatiyaa jaartii baari malee haadha baari hin taane ani naayyamee dhugaa naayyamsuu ati nama fuudhaa bara. Garuu ani ammaan tana rakkoo wagga dhuftu nan mul'ata bal'oo siif hin hima. Taamma duraas akkasumatti yaa'ii meeqaan wanti maqaan fuudhee san rabbiin ni hun tursiisne adda baani mire amma isaan rakkoo biraa siin barbaadu. Ani rakkoo biraa siin barbaadu. Sun godhii sii ilaalime tana godhii sii ilaalime. Laa godhii sii ilaalime. Naa goote. Tuna mara koollee ofitti banni baadhannaaf gara. Ani amma namni hayyami jette ani tun bakkee tani taa'e bakkee ni keessanii yoo ilaaltan. Eenyu hayyamamee naa hima. Ani amma dhugumatti tagaafa ililliitiif tu wallabdi. Ililliin rakkoon dhuftee rakkoon baate. Tolaan dhuftee rakkoon baate tolaan dhuftee jechuun nuus qabbaneessitee boos namoota qabbaneessiteeti. Tun akka tolaan dhuftee kanatti jechuun akka waan hunduu godhan. Jarrii faarsuu kana booda. Ani amma sanii waan feetallee yoo fiddee jechuun ni baadhannaaf. Ni baadhattanii. Rakkoollee ni baadhattanii. Ni baadhattanii. Ati fuudhiree. Ana akka yenne baadhaaf duba waan baadhaa latee na fuudhaa dibaati. Waa ajaa'iba qabdi. Godii dila kana jechuun baarii isii goote jechuun ani amma baay'ee irratti itti barbaade amma naaf baay'ee walii gargaaruu ta'a. Gargaartuu jaati maan fuune gisee jaarsuma jaartii qabu kana fuudhii yeroo jettan. Amma isiin maal jette amata tokko turaan jaaladhaa jettee beekte. Amata san godii tana laate godhudha mucoon tun bara waan beeku har'a fursaa harkatti waan beeku optimesi har'a wanti dhuftu ati waan gaafata kan beekta fiidoo keessatti waan gaafata kan beekta maal amma dura baay'ee itti irratti ilmi osoo rakkoon tun sirra jirtu osoo rakkoo ta'e tana sin furin osoo jechuun waan kana hunda hin furin ani akkamittiin baarii jechi gaafadha rakkoo ta'e tana soo jifteetiin suuta sitti madda jettee agar rakkoo san fixe mana kanatti jechuun rakkoo tana finneeti waa hundaa finne alamti darabdaalamini suniif jechuun baariin jaaladhee ammas tokko duraan jaalachuu ture sin jette namni qabbanaa akkana sitti himatu qabbanaa kana si gammachiise fuusisi yalla akkam fuusisi kana fatihaa ta'e nyabara amanu qabda ammaati dhugumatti mani beeta hin joollumatin akka du'aan akka illee sanatti shakkin ana akka shakkin jechuun waan kana sitti mudeema beekadhu maali warra baharaa fuudhaa jettan boru ganama fuusisa yoo ati asiin diddu taate fuusisa
balaa siin nuffite gaafa sana. Fuusisa. Maaliif fuusisaa osoo hin ta'in intalli sun intala naamusa qabdu, intala kabajaa qabdu, intala jechuun akkanatti nu bira dhaabbattee, isin bira dhaabbattee, najjaasa illee jechuun makiinaa jechuun sama sanii dhamtu dhamte waan hunda baaftee maalleen miliyoonaa olii bakka ba'e jechuun maalleen jechuun rakkoon qabu. Garuu kabajaa jechuun. Amata dalageetiif kafalata maallaqa. Kabajaa isin qabdu tartiiba isin itti gaafata qabu walaayee. Banamnee ijaarsaa namaaf isin maddiisuudha. Warra namaaf maddiisa bara maal qaba. Jechuun amma isin naadhiis illee jennee hedduu akkasitti kabajee. Amma rakkini jedhama. Yoo baadillee itti dubbate beektaa. Gabaabduu. Abadan fatee itti dubbattu ijoollee itti dubbattu. Ballo amma waan hin jee siifi daawwattoonni takka takka baaraa fuudhuu gabaarra jettan bahar waliigalaati fuusisaa isin. Andirree beekman daawwattoonni rajillee ni beekaa. Daawwattoota hortoota keenya jechuun wanneen fatee abira dhufee jechuun xiqqoo gorsuu. Aruusas godaa fi gabbara sirraa kafalaa gabbarri biyya tanaa qaaliidhaan ni beektani. Warra biyya kanaati saniifoo waliin baasa gargaara fuusisa. Obsuun dirqamaa, obsuun dirqamaa, obsa rabbi siyaa kannu. Niin obsa, gzeenni fudeen obsa. Daawwattoonni keenya illee obsa. Yeroo inni fudeen obsa. Fatihaa teenya jechuun gowwoomsi jechaa jira. Fatihaa teenya jechuun bareellee yoo fudhe baara akka gartee takka illee sanii mucaan daraarsuun jechuun miskiinisa jechaa jira. Waa hunda hubadhuuti itti rafi ilaali. Baara kana jechuun walumaan fuusuu qabna. Hedduu takka jechuun daawwattoonni keenya illee komeetii jechuun si bareesaa jira. Anam akka tasaa jechuun baarii na wallaqe malee mana kana ol seenuu akkaan dandeenye ni beektaa. Hangam maduraalee jechuun daawwattoonni jechuun. Waan dhufteef ammas waan dhufteef maangudduma maaliif dhufte baaraa fuudhu daraarsu jechuun dhufteeraati. Dhugumatti jechuun maaliif ati waan obboleettii jaataa ta'eef xiqqoo si gorseetiin sootatte jechuun keessaan sitti hima jechuuf dhufeemma daawwattoonni keenya illee naa dhaga'uu gorsaa si laatu jechuuf malee wanni dhufee waan kana hedduu takka qabbanaa'ee waraana ta'u as buute rakkoodha. Ani jechuun yoo amma jechuun gabbee deebi'uudhaaf waan mala manni keessan kun jechuun amma rakkoo ta'ee jira. Manni keenya mana jawaabaa hin taane. Seennee jechuun ba'uu dandeenyu. Akkarri guutee akkana gizee gabbaanu daqiiqaa shan. Anammoo waan kanaafuu irraa hayyami jaafatee hayyami. Waan kana. Hayyami haafuu dhufe. Hayyami. Manni kun wanni ta'u malee amma jechuun akka jechuun onnee tuntun dhaadhaa jechuun jechuudha. Jechuudha kan rakkatu jira amma. Amma baar guyyoo gabbee wayina amma nattu nolla qabu haasa kana dhaga'e amma yoo nattu ol fida. Amma jechuudha akka baaruu shakkee jira beekatu maali? Haafuu roonni hin jubani wanni as duratti mul'atanii dhalaa waraana gam tokkoon. Dhiirti gamu tokko waraanii kan sodaaf jette. Sodaallee osoo hin michoon godhii sirruma goote tana jechuun waan dhoosuu qabu beekadhu. Garuu ammoo shakkiin an keessaa qabu jechuun yoo ati immoo kan hin eeyyamne taate rakkoon dhiiroo wayii isin dhufti. Takkaa baarii dhufti takkaa si dhufti takkaa wayii nan dhufti rakkoon isin dhufti nan dhufti. Ani waan kana jechuuf amma waan kana jechuuf foonii rakkoon qabu jechuun osoo lama sadii jechuun as keessaa waan feetu barbaaddeewu osoo lubbuu teenya barbaaddeewu nuti har'a daraartuu goonee feetuun galata siisan jechuun galchuuf takkaa haadeeraa galchuuf yoo dandeenye ni hun dandeenyu isaa galchuu qabna. Garuu ammoo galanni siisan eega baaritti oole waan isin irraa nu oolchite ni galtaa. Sanin darraa'u baarumaan jaaladhennaan baar kanineefi. Dabarsitee kan nuyi. Dabarsitee kan inni Lama tagalee nuun kan naafi ukala. Korfuma kana keessatti waliin jechuun isin fuudhee isin jiraachisa. Ati jaartii waa irraa hin jijjiiramtu isin jaartii waa taate maleedha. Akkuma akka haasa'ittan kan basiidha. Akka ibiddi abbaa irra bu'ee gubaa jira. Waan hin gubatti harkee fe'ani waan akkanaa kana itti yaaduuf hin ta'u. Taasisa bara gubamtes gubeera. Sawwayin ani bar osoo guyyaa takkaan hin bar deeggarin bar kutte san bar. Amma balloo. Sulmaa jechuun. Amma gabaabduu siimeet hin jira. Fuusisaan jee kanas fuusisuu. Inni amantu baatee nyaamaa sanatti. Hafuudhu jechuun kan kana jechuun gosa. Ani amantii tidis amantii tiyya fuusisa. Aaraan qabdu gaa. Aaraan qabu fuusisa. Fuusisa. Mee ani waan takka jechuun if keessatti yaaddeetu jechuun godhii micoon tun si gootu hunda yoo itti gayyaadde boodaafuu if maafuu jechuun akka gartee baaraafuu dhattee ati hayyamtu feena nuti. Akka ati hayyamtu feena malee dirqamaan buusuu osoo hin ta'in akka ati hayyamtee balloo kunoo baarillee anillee hayyame micoon tun galata dubiraa qabdi galata gurguddaa guddaa qabdi baar eega galanii gartee suma qofa ta'e nu geessaa akka shari'aatti illee jechuun afur rabbiin faqatee rakkoon qabu lamaatu tanaa hojii sadii miidhagaa hojii takkaatu asii hafee rakkoon qabu. Akkas jaalladhu afur guttadhu sunnaa kalas. Suyilli raashin raaftu taphoota leeran akka hiyyatti isin lameen tun baatee misalattu amma isin lameen himi takkatti haftallee ittiin daandii isin lameen immoo sirratti nageetti akka isin bulchu ani isatti illee ni dhaama dhugaadhaaf immoo dhugaan isattis maali warra ni fuusina jettan fuusisa warra ni fuusina jettan fuusisa hafuudha hafuudha jettan. Mee fatee ati nyaate dhugumatti wanni. Sanbooda namuu wal faamna. Bakka tun ammaa rakkoo nutti fiddu. Bakka ammaa teettu tun fuusuun bakka tun rakkoo fiddiif hin fiddu yeroo san laaltarre maal rakkoo qabu yeroo san laaltarre. Amma sodaanneetu jirraa bakka tani waan irraa fayyamtee waati.
amma sodaanneetu jira nurraa eeyyamtee osoo ammas gorsu jiru yoo ala kanaa kan dhufte maamna dhuftaa qobbaa hinaan jaa amma fedhe anamma garuu sufan gorsu jaabe isaa siyaamee mire isaa siyaamee si ol baasuu aboo ani jechuun koo birana dabarsii jeeti mana keessatti deema jee karadhee jechuun guyyaa beekaa jechuun asima urmoota birana dabarsee jechuun ayyoon fedhe amma hundaafuu qayyiruma ati amma kanumaaf dhuftee galatoome fuusisaan jee fuusisaa kadhatu sana jechuun ta'u fuusaa malee egaa daawwattoota keenya jechuun anfatee allee jechuun bira taa'ee jechuun dhokkuun gorsa kana isinilleen dhageessanii isinilleen gorsaadha maaliif akka isin jajjabaatu garuu namni gaa akkanumatti olluunu jaarsa kanaas waan kannu garuu isinillee wanneettu osoo dhugaa ta'u garuu maali nutis micoontu waan godhii jechuun hedduu malee jechuun baar kanaaf nuufi jechuun isinis gooteefi galata isin qabdu kanaaf jechuun baar haa fuudhu jenne isinis gaa jaalala jechuun amata tokko dura akka jaalutte godhummaan turuu baar gaa ni kanittiif ta'echuutu gaa anis akkasii asumaanuu gaa mee fatee jechuun gorsuu qabdanii fatee ta'e jechuun yoo dhaamsa qabaate jechuun daawwattoota dhaamsa qabu dhaamsa kiyya fuusisaadha warra inni fuusisna baaraa fuudhu jettan fuusisaadha dhaamsa kee kanu kanaafuu jechuun fatee anis gaa akka obsitee jechuun inshaallah jechuun koomentis barreessitanii fi bultii keessa gaa akkan wayyamtu inshaallah jechuun walumaa yaalii goona asumaanuu gaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh